Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gari tuufi quraan alhamdulillahi tunaysan salaame qara waana social media keessatti arguu jiru agnami wal gaafate qalankiin kunini maaliif gabbaasan isan olkiin seenne yooti mataari 27 qajeelchan su'aal sun lamaanirra jawaabu fed tafasti qalankii kan maaliif gabbaasan isan koloniif olkiin seenne nu qara olkiif waan sun callaa miti alankii wanni gabbaasaniif is a sample of unity aggoo isaan walti dhufanii event fayyo qabu fedhamaan taari 27 sun walti dhufanii namni wal baratee kakkee kasirra al jiruun gaggalfattee akkasi wal baratanii tanaaf qara alankii medhaaqfanne taari 27 illee wanni nu itti qajeelchineefi taari dhibiila tocho andaanamu 27 sun itti wanni cufti wal dhageetti yoo itti wal dhagaanii taari 27 suni sunum tuffanne nuyin cufti walti dhufna opposaalleen fen taanennaani warri alankii irra nu qabsat kunini qar warri isaaniyu kismaayo gahadhanii caasimaddi isaanii bal haawiif garbaharree waltu dhufaniin warra akkana kan 2012 namni wandheera gaafas jiru qub qaba istoorii tana ag isaan nam garri tokko pistoon dhooftee aksidentaleenaan dhage qub qabaatan ag isaan isaaniinna waan itti buye gaafas hin bee dukka isaanii laf isaanii cuf lafa kaasanii bakka jilama ilmaan isaanii iskuul hin dhuuf warri kun war qucutti kan nu harka qabnu kan nu accommodation shelter food iskuulin waan cuf kenneef all basic amenities cuf nu hin provaidineef duun warra kana kana guyyaa har'a kana alanki keenya isaaniinnee yaala ba'uuf hin den namni waan sun qabulleen at gosaa miti dhiiga hin qabdu gos keessa bayi waan gosa yaala bayi yoo at silaaftu gos gul jiru feete ula gosti jirti jir misi yoo yooti gargar nuun baasin nu gargar baasaa ta duri gargar baanitti nu filanki ammaata yuuniti wanni nu feen nam qofa deemullee sunin harree qofa deemtu waraabeessuma qofa nyaataa akkas waltu ko qabna inshaallah.